Ani shi'aara tokko qaba. Mana magaalaan qaba, nama baadiyyaan qabaa jaa mallattoon kiyya. Shi'aarri kiyya akkas. Magaalaa manuma irraa qaba. Nama immoo baadiyyaa hin qaban. Isinillee teessoo makka irraa qabdan. Nama yoo? Nama eessarraa qabdan? Bakka ani irraa dhufe san irraa qabdan. Ummanni suni akhlaaqni isaa tuqame jechuun naafi isin tuqamne jechuudha. Ummanni suni kabajame jechuun naafi isin kabajamne jechuudha. Gara akhlaaqatti illee hedduu dheeressu illee hin fedhu akkana mudan. Gara hawaasummatti yoo deebine hawaasa namni keenya naman kibbaa qaba, naman kaabaa qaba, naman bahaa qaba, naman dhihaa qabatti beeka. Kanummaan amma xarafa Harargee Cinaaksan xarafa gadii jiru. Ilaa xarafa huunoo Banii Shanguul, Wallagga xarafa Dambidoollo, asiin xarafa Baalee Sallaahad. Namtichi kun nama achii qabatti beeka. Immoo ganda san hin beeku. Nama achii qabatti beeka. Abdii qaba. Abdii walirraa qaba. Takkaa wal afaan dhaabbatee hin beeku. Waluun beeku yoo dhugaa rabbii taate. Darasoota tokko tokko ka barnootaa jecha biyyarra olii gad deemuu fi namoota naggadaa deemutu wal argeewu malee hawaasni bal'aan naannoo teenya guutee taa'u kuni walitti dhufee takkaa wal hin agarre. Ammoo gammachuu walirraa qaba, abdii walirraa qaba. Gaafa rakkoodhaa walitti baqatan. Gaafa rakkoo wal gargaarsifaa turan. Lafa jalalleen ta'u wal gargaaraa turan. Guyyaa dubbiin hadhooytee walitti dheeysan. Hawaasa nagayni jidduu jiru kana, kabajaan jidduu jirtu kana, ulfinni jidduu jiru kana amma miidiyaa xixiqqaa fi wanni ijoolleen teenya takka takka hojjettu xiqqoo malee darajaa hawaasa wal lolchiiftutti deemaa jirti. Mana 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 haasa'u jira moo zaahir? Dhuguman baanaa beeku. Ani waa adaba godhuu qacellotti hin beekaa beeku. Adaba godhee akka Kaab binu Maalik jee laqad uutiitu jadalan jee bar. Masii galee fafakkeessee warra makkaa kana gammachiisee fuula ibsuu ibsee keessaa ba'uu akkuma gaarii beekaa beeku. Laakiin hin godhu akkas. Hin godhu. Kolkolawu. Hin godhu. Namni lammi ittiin kijibu. Miskiina walla masii galaa. Namni lammii ofii dura dhaabbatee hin kijibu. Irbuu dha'u. Tarabbii qofaa mitiiyu irbuu dha'u. Lammii dura dhaabbatee wa'ada wa'ada cabsuudha. Fitinaan asirraa deemtu tun naannoo irraa deemtu isin hundi ni beeytanii ijoollonni keenya maaltu askara isaan godhee isaan filee waraana godhee isaan bobbaasee gurubbii godhee gama gama baasee darajaa wal gatan darajaa wal xiqqeessan darajaa wal salphisan maqaa yaamanii maqaa yaamuu sodaadhaa beeku kalimaan sun afaan kiyyaan baatu warra maarroo warra biyya maarroo warra mixirqoo jechuudhaan ijoollee meeqaa rakkoon irra geesse way madaantu way fayyiteewu hin fayyinee bar madaan akka madooyne hin jirraa bar waan nama rifachiisurraa wanni kun bifuma haarawaan dabalti malee fayyaan deemtu. Hogga takka afaanii fuudhan takka dabarti ijoolleen. Hogga takka afaanii fuudhan takka dabarti. Gara boodaa kana hogga eegaluu deeman akka nuti dhufnu ni beekan. Sheekii walaa qeesii mee tokko qarqara keenya haa ba'u. Eegallee jirra nuun jaantu. Akkas nuun jettee beeke ani nallee arrabsitu numa seena takka harkallee nan darbine dhaaphaa numa jaa. Guyyaa ee balaa tana eegaltu walaa sheekii walaa qeesii tokko isaaniitu hin beeknu. Mee tokko haa nu afaan dhaabbatu jedha. Sheekotiin haa salaachiftu, haa qaraasiftu. Xiqqollee hojii teenya keessa seenii ni nuun jaan. Amma kana sodaannee yoo galle naafi. Gara biyyaati ijoolleen tun. Rakkoo tana yaa Rabbi lafatti nutti gad hin buusin jennee muddamne. Dhiiroo wanni tun gandumattuu galtee lafa gabbuutee way balaa nutti taate haga ga'utti lubbuun asin nu galte. Gadaa namni Afrikaa aandinnat jedhee gama tokko siqaa jiru. Awurooppaan amata meeqa gama tokko siqxe. Duniyaan guutunuu kara tokko deemaa jirtu. Lammii takka oota fi dhaloota. Lammii ootaa fi dhaloota wajji qabdu adda diiguudhaaf Yoo'aawuu garaa isaanii booreessuudhaaf duulli godhamu ijoollee teenyarraa argamu kun eenyutu waan kana tolche, eenyutu booda jira, Allahu a'lam. Ammoo dubbiin dubbii nama yaachisu. Hawaasummalleen asiin nu harkaa tuttuqamtu. Akka ulamaa'iitti, akka du'aatatti, akka hawaasatti, akka koominiititti balaan tuni diinillee hin toltu, diinagdellee hin toltu, hawaasalleef hin toltu. Balaa tana afaan tokkoon dura dhaabbatanii sirreessuun dirqama hawaasa tokkooti. Kuni rakkoo akka hawaasatti akka hawaasatti rakkoo harkaa nu qabdu. Waan badaa deemu kana akkanuma ta'anii yoo laalan rakkisaa ta'a. Namni tokko haadha takka tahuunoo xarafa Oromiyaa jiru. Mucaa siidhaa, ilma siidhaa namni tokko tuutti takka ta'a. Kutaa birootiin uf yaamtu. Ilma san asitti yoo waa horii irraa fudhatan, yoo waa tumanii akka malee miidhan, yoo waa lubbuu ajjeesan, gosa sanii fi haadha san maaltu itti dhagayama? Maal jettan? Maaltu itti dhagayama gosa ilmoodhaami? Maal jetti haati? Warra kutaa akkanaatu ilma kiyya ajjeeseen hijaan hawaasa irraa ni baati hijaan tun. Dubbiin kun garam deema garam deemaa jira dubbiin kun. Garam deemaa jira. Madaan tun garam deemti? Eessa dhayti? Haalli kun hundi godaansa kanaan nu mude. Oduma yaanu itti seenne waan kana. Khasaaran bakka tanarraa nu mudatte akka hawaasatti ilaa har'atti illee ilaa hunoo torbaan kanatti illee wahumaatu xuuxxisaan jira. Xiqqo xiqqoon. Rabbi nutti ol hin baasin, achumatti rabbi nurraa haa dhaamsu. Sooshaal miidiyaan hoggaa kana dabalame daranuu wal hammeessa. Kuni waan akka hawaasatti, akka nama diinitti illee, man lam yahtam bi umuuri muslimiina falaysa minhum, akka hadiisatti illee jecha kana ji'uu baadhu, waan je'amee lafa jiru, amriin ummata ufii nama yaachisuu akka qabdu, amriin ummata ufii nama yaachisuu akka qabdu, namni tokko ummata fiitiif yaaduu akka qabu. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam ummataa yaadutu hirriiba isaan dhoorge. La'allaka baaxi'un nafsaka alaa aathaarihim in lam yu'minuu bihaadha alhadiisi asafa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana je'een, ummataaf yaaddaa'uun, ummataaf dhimman, hirriiba dhabanii halkan ka'anii yaa Rabbi ummatii, yaa Rabbi ummatii jedhanii booya. Ummataatu isaan yaachisa, waa'ee ummataatu yaachisa, rakkoo ummata ofiitu isa yaachisa. Namni muslima tahe hundi amrii islaamaa isa yaachisuu qaba. Namni keessaa'uu daa'ii ta'e, sheekha ta'e, amriin muslimaa irra isa yaachisuu qaba. Kuni waan hawaasa keenya akka amantitti illee kan nu yaachisuu qabu, ka harkaanuu qabu jechuudha. Ka biroo ana iddoo keessa deddeemee teessoo teessanillee isin dura booreessullee hin barbaadu, keessallee gad fagaachuullee hin fedhu, hanganumatti bira dabra. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baqa gaa olii gad deemnu kana keessatti isin ammoo warra Makkaa isin godhe. Dubbiin kunillee dubbii ajaa'ibaatii beeku. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Qubsuma Makka isinii godhee Makka isin qubsiisa. Nuti Makkaa tana an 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 yoo na gaafatte, akka nama tokkotti yeroon ganda keessa gadee gabbaan ijoollee kubbaa taphattu hoggaan laale, akkami namni Makkatti kubbaa taphata waan jiru mataa keessa na jiraa beeku yoo dhugaa rabbii taate. Nama biroo dhiisii ofirraati, nama biroo anuma laale. Ijoollee kubbaa taphattu bira yoo dhufe, ta matoora ganda keessa ariitu, sabuu namni Makkatti kana godhaa waan jiru afaaniin hin jenne malee mataa keessa waan akkasii hin jira. Dachiin Makkaa gubbaa amiin Ibroo dhaabbatee waa gorsa jechuullee mataa kiyya keessa illee jiru beekee ni sodaadha. Ihtiraama hammana ga'uu dachii tanaaf qabna. Isin rabbiin qubsuma teessan as godhee, jaarsi tokko kanin haramatti dheengadda arge amata 42 biyya tana jira naan jedhu. Sheekni tokko amata 42 as jiraa naan jee isin amma isin hin lakkooysisu ani isin lakkooysisuu hin deemu muddaminaa jechuuf hin jee. Haa ta'u gadaa dheeraa kana lafa namni dhiiroo guyyuma tokko ijaan argaa jiru irra teessee irratti hortee amata 40 fi 50 dachii tanarra rabbi nama kaa'uun kabajaadhaa beek. Ulfinallee beek. Rabbumaatu waan kana sii kenne jechuu beek. Yoggaa immoo haala qaceellotti ilaalan haalli ilmaanii maal fakkaata? Haalli maatii maal fakkaata? Ilmaan nuti makkatti guddisaa jirru kun maal fakkaata? Waan ji'u yoo laalan eybii ni qaba. Wayii hammaata. Hin hammaatu. Wayii fin isiniin jee maaliif hin hammaanne ni beeyta dubbiitu dubbii ulfaatuudha beekta. Nuti amma nama makkaa dhufe akkitti beeynu. Mee waan biyyaa si hima. Joollee makkaa dhufte, dubra makkaa dhufe, dargaggeessa makkaa dhufe nama isuma fuulaan arguudhaan ifaan irraa hanga'u. Ka namni yoo inni dubbatullee baate ijaan isa arguudhaan qajeelu. Nuti akkasitti yaadna. Hawaasumti keenya guutuun akkasii yaada. Ani biyya Austraaliyaa dhaqee dargaggeessa wajji dalagaan tiyyallee ree dargaggeessa waan taateef namallee hedduun sodaachisu namni natti haasawa natti dhiyaata. Ka silaa namni ari'u sunillee ana bira numa dhufa. Maal naan jedhan dubra wayiitu ture Haa biyya teenya tanarraa biyya biyya takka dhaqe. Miskiina wallahi. Masii galee sa sheekh dubri biyya sanii dhufe keenya kanarraa waa hamaadha akkam naan jedhe. Amma biyyan himu ganda sin himu maqaa biyya sanii waan hin dhaweef mala dhooytanii akka waan san isin beeytanillee hin barbaadu. Barbaadu. Akkasillee hin fedhu. Madaa madaa namaa tuttuqullee hin barbaadu. Nin alaan ala malee madaa namaati jeen fudhadhu. Tiyya ti madaa tiyya. Ta sheekha dubri biyya sanii dhufe keenya kanarraa hoo hamaadha akkam naan jee. Dhugaa isaati. Akka nuti itti laallutu akkasi. Dubra biyya Arabaa kana guddate dubra darajaa Faaximaa fi Aayishaa jirutti beeka nuti akkasi beekna. Dargaggeessi silaa ofii jallataa sunilleen akkasi beeka. Namni isin biraa galellee maatiin isin biraa galtellee hedduu jira beeka. An teessan hin beeku makka hin beeku. Maatii immoo galte ta waliin qubannes ni jirti. Joolleen sun akkam jirti yoo jedhan akkuma rabbiin beeku jedhu. Joollee teenya ta silaa bakka hamtuu sanii guddatte santu joollee sanarra jiru. Isin zigaalee silaa qacello bakka biroo ta'e qacello himaa beeku. Isin kana zigaalee isin kana sodaadhe. Li'annahu aadaan hawaasa keenyaa wahuma wal dhoysuu waan ta'eef khaxxi ahmar qaba hawaasni kun biruma tuttuqxeetuma irraa deebitee bira dabruu waan bareefi malee qajeellu silaa isinii hima. Ijoollee masgiidaa wayita azaanan karumarra teessee dhagara teessee haasoyu. Masgiida isii fi masgiida jidduun meetira 200 illee hin geenye. Tuulaatu jira. Akki nuu gootan ilmaanirra nuu xiyyeeffadha. Natti ulfaata warra makkalleen akkana jechuun. Ilmaan isin asin nuu barsiiftan yoo qur'aana nuu barate nuti qur'aanatti haajamna. Hattaa barnoota birollee yoo haalli biyyaa isinii hayyamuu baate Qur'aana numan qaraatu ijoolleen masaajida oollaa jiruu fi kanatti numan qaraani. Qur'aanuma nuu barsiisa. Qur'aana bareedaa ijoolleen asiin nuu baratu nuti itti haajamna. Ustaaza Qur'aanaa feena. Markazni Qur'aanaa dachii Rabbii walgahii Itoophiyaa tana Rajabaa fi Sha'abaana eeybuma laaltanii isin teessanii. Moo hin agarre isin? Magartanii dilli markazaa sun ustaaza Qur'aana qaceelloo qara'uu fedhan. Qur'aana tajwiidaa fi waa hunda beeku. san fedha. Wahuma biyya Makka barattan hunda biyyi teenya ni feeti. Wanni ani isinit dhaamu ijoolleen barnootumarraa akka qullaan taane. Hadiisa barattus akaadaamii barnoota dhabde jettee qalbii hin cabin. Saniif hedduu of hin cinqin. Namni hamaan nama waa hundarraa zeeroo ta'e malee namni jihaa tokko qabu hamaa dhaame. Inninis afaan Ingilishiin qara'ee atis Araba afaan qaraatee wanta akka garaagarummaan hin jiru. Qaraatiin takkittiin. Waanuma hojjetaa jirtan irratti isinii dhaama. Wama akka abbaa ilmootti abbaan ilmoo walii dhaamu wanni amma jiru kun. Ilmaan akka gaariitti irratti xiyyeeffadha. Qur'aana yoo waan biroo dadhabdan qur'aanuma nu barsiisa. Nuufis haffaziisa qur'aana dhuguma saniin Culuumul Qur'aan ijoolleen nuu baratte biyyi teenyatti doktora fedhee oolitu. Waan biyya beekuuf isin hin jaa beeku. Akkanumas zimbiloo manaa maame. Haala jiru fedhii amma mul'atu waan hin beekuuf. Nama qurraa'u sab'a beeka jedhanii tajwiida beeka jedhanii matarrattiin akka ijaazaa namni itti deemee akka bishaanitti ijaazaa irraa fuudhu beeka. Takkeedha namni akkasii sun. Ijaazaa nuu fuutu ijoollee masgiidul haraamirraa. Halqaa seentee ijaazaa hanuu fuutu nu fayyadi. Waan dandeenye irratti cichinee ilmaan keenyatti tattaaffii haa goonu. Kanallee hagas hunda bal'isuun fedhu. Akka hawaasatti hawaasni amma as jiru kun hawaasa Muqiimee yoowaa'u teessoo biyya takkaatiin biyya takka taa'u jechuudha. Akkasiimi biyyi isaa asliin biyya isaa bakka inni irraa dhufe san bakka tana teessoodha taa'u jira.